waraanni bilisummaa Oromoo humni furgaatu urjii lolaa godina laggabaa aanaa saasiggaa magaalaa aanaatti to'atee waajjiroota mootummaa guutummaa guutuutti barbadeessee hidhamtoota siyaasaa hidhaadhaa baasuudhaan meeshaalee waraanaa hedduu hiikuudhaan uummata Oromoo hidhachiisee bilisummaa Oromootiifis itti falmaa jiru itti mirkaneessaa jiru uummata guutummaatti of duukaa hiirsee jira. Guyyaan injifannoo barri injifannoo baranuma gadaan gadaa bilisummaati ergamtuuf hin ergamnu injifannoo uummata Oromoo qabeenyi diinaa haala kanaan barbaadaa jira. Kana booddee dhagaan isaan dhoha. Dhagaan baatirii kootti bayyatu. Adde baatiriin dhoha kana booddee laa bayyee keessa. Yeroo itti waraanni bilisummaa Oromoo humni furgaatu urjii lolaa godina laggabaa aanaa saasiggaa magaalaa aanaatti to'atee waajjiroota mootummaa guutummaa guutuutti barbadeessee hidhamtoota siyaasaa hidhaadhaa baasuudhaan meeshaalee waraanaa hedduu hiikuudhaan uummata Oromoo hidhachiisee bilisummaa Oromootiifis itti falmaa jiru itti mirkaneessaa jiru uummata guutummaatti of duukaa hiirsee jira. Guyyaan injifannoo barri injifannoo baranuma gadaan gadaa bilisummaati ergamtuuf hin ergamnu injifannoo uummata Oromoo qabeenyi diinaa haala kanaan barbaadaa jira. Kana booddee dhagaan isaan dhoha. Dhagaan baatirii kootti bayyatu. Adde baatiriin dhoha kana booddee laa bayyee keessa. Yeroo itti waraanni bilisummaa Oromoo humni furgaatu urjii lolaa godina laggabaa aanaa saasiggaa magaalaa aanaatti to'atee waajjiroota mootummaa guutummaa guutuutti barbadeessee hidhamtoota siyaasaa hidhaadhaa baasuudhaan meeshaalee waraanaa hedduu hiikuudhaan uummata Oromoo hidhachiisee bilisummaa Oromootiifis itti falmaa jiru itti mirkaneessaa jiru uummata guutummaatti of duukaa hiirsee jira. Guyyaan injifannoo barri injifannoo baranuma gadaan gadaa bilisummaati ergamtuuf hin ergamnu injifannoo uummata Oromoo qabeenyi diinaa haala kanaan barbaadaa jira. Kana booddee dhagaan isaan dhoha. Dhagaan baatirii kootti bayyatu. Adde baatiriin dhoha kana booddee laa bayyee keessa. Furgaatu urjii lolaa godina laggabaa aanaa saasiggaa magaalaa aanaatti to'atee waajjiroota mootummaa guutummaa guutuutti barbadeessee hidhamtoota siyaasaa hidhaadhaa baasuudhaan meeshaalee waraanaa hedduu hiikuudhaan uummata Oromoo hidhachiisee bilisummaa Oromootiifis itti falmaa jiru itti mirkaneessaa jiru uummata guutummaatti of duukaa hiirsee jira. Guyyaan injifannoo barri injifannoo baranuma gadaan gadaa bilisummaati ergamtuuf hin ergamnu injifannoo uummata Oromoo qabeenyi diinaa haala kanaan barbaadaa jira. Kana booddee dhagaan isaan dhoha. Dhagaan baatirii kootti bayyatu. Adde baatiriin dhoha kana booddee laa bayyee keessa.